Kama harka fune daawwattoota tafii dhaggeeffattoota gadaa miidiyaa neetwork oduu keenya guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jirra. Hangafoota oduutiin eegalla. Lixa Oromiyaatti ajjeechaan dargaggoota Oromoo irratti raawwatamuu jabaatee itti fufee jiraachuun ibsame. Shawaa Bahaa Aanaa Fantaallee bakka Qorkee jedhamutti humnoonni finxaaleyyii Amaaraa haleellaa banuun dhaga'ame. Paarkiin biyyaalessaa gaarreen Baalee hambaa addunyaa ta'ee Yuuniskootti galmaa'e. Al-Shabaab Somaaliyaa keessatti konkolaataa loltoota Itoophiyaa haleeluu beeksise. Sudaanitti sababa waraanaatiin gamoon guddaa magaalaa Kaartuum ibiddaan barbadaa'e. Kunneen hangafoota oduu turanii amma bal'ina oduutti dabarraa oduu wajjin Anamaanu'el Laggaati. Lixa Oromiyaatti ajjeechaan dargaggoota Oromoo irratti raawwatu jabaatee itti fufuun ibsame. Waraanni mootummaa paartii bilxiginnaa ajjeechaa suukkanneessaa ilmaan Oromoo irratti badii tokko malee raawwatu hammeessuun dargaggoota lama jimaata darbe ajjeesuun bineensa nyaachisuun barame. Akka kanaan godina Qeellam Wallaggaa Aanaa Gidaamii ganda Qumbaabbii Shaappiitti barataa yuunivarsiitii Amboo kan ta'ee fi boqonnaaf maatii bira kan jiru Wangeeluu Salamoonii fi Abrahaam Taaddasaa jedhama rasaasa itti roobsuun ajjeesanii reeffa isaanii bineensi nyaachuu maddeen himan. Achuma Qeellam Wallaggaa Aanaa Anfilloo bulchiisa magaalaa Ashii ganda Duuliitti gaafa fulbaana 15 bara 2023 waraanni bilxiginnaa kunneen nama maqaan isaa Eebbisaa Fayyisaa jedhamu ajjeesuun dhaga'ameera. Torban tokko dura godinuma kana magaalaa Dambidoollootti dargaggoo daangaa dhinaa yookaan Tamasgeen jedhamu mana hidhaatii baasuun ajjeesanii bakkeetti gatuu isaanii gabaasnee turre. Oduudhuma walfakkaatuun godina Wallagga Lixaa Aanaa Qondaalaa ganda Zebeetii jedhamutti sababa tokkoon ala waraanni bilxiginnaa nama maqaan isaa Abdul Qaadir Rikkisaa jedhamu mana isaatii qabuun gaafa guyyaa fulbaana 5 bara 2023 ajjeesuun bakkeetti gatuun ibsameera. Ajjeechaan waraanaa bilxiginnaan raawwataa jiru akkaan jabaatee itti fufuu maddeen himuun hawaasni bal'aan Oromoo tokkummaan ka'ee waa'ee mirga lubbuun jiraachuu isaaf falmachuu qabaa jedhaniiru. Shawaa Bahaa Aanaa Fantaallee bakka Qorkee jedhamutti humnoonni finxaaleyyii Amaaraa haleellaa banuun dhaga'ame. Humnoonni mootummaa hidhachiisee bobbaasaa jiruu fi harka wayyaa jalaatiin mootummaa bilxiginnaatiif hojjetan faannoon Amaaraa weerara gara daangaa Oromiyaatti taasisaa jiraniin lubbuu namaa balleessaa ta'ee fi qabeenya uummataa mancaasaa jiru. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa gaafa fulbaana 17 bara 2023 godina Shawaa Bahaa Aanaa Fantaallee iddoo addaa Qorkee jedhamutti dhukaasa uummata irratti banuun sa'aatii dheeraaf walwaanaa turuu maddeen himaniiru. Akka maddeen naannoo sanaa jiranitti kaayyoo humni faannoo kun uummata karrayyuu naannoo sana jirurratti haleellaa bananiif daandii guddichaa Itiyoo Jibuutii to'achuuf akka ta'e himaniiru. Haa ta'u malee humnoonni kunneen haleellaa guyyaa kaleessaa banan kanaan hin milkaa'in hafuun ibsameera. Paarkiin biyyaalessaa gaarreen Baalee hambaa addunyaa ta'ee Yuuniskootti galmaa'e. Koreen hambaalee addunyaa paarkii biyyaalessaa gaarreen Baalee naannoo Oromiyaa keessatti argamu galmee dhaabbata biyyoota gamtoomanitti galmee dhaabbata saayinsii, barnootaa fi aadaa Yuuniskoo irratti hambaa addunyaa ta'ee akka galmaa'u murteessuu beeksiseera. Paarkiin biyyaalessaa gaarreen Baalee Itoophiyaatti hambaa uumamaa 2ffaa sadarkaa addunyaatti ammoo 11ffaa ta'uun galmaa'eera. Koreen hambaalee addunyaa yaa'isaa 45ffaa baranaa taa'een Itoophiyaa irraa hawwata turizimii 2, paarkii biyyaalessaa gaarreen Baalee fi haala teessumaa lafaa geedi'oo hambaa addunyaa taasisuun galmeessuu beeksiseera. Al-Shabaab Somaaliyaa keessatti konkolaataa loltoota Itoophiyaa haleeluu beeksise. Hidhattoonni Al-Shabaab biyya Somaaliyaa kibba lixaa naannoo Baakul jedhamutti konkolaataa loltoota Itoophiyaa fe'ee ture irratti haleellaa geggeessuu aanga'oonni Somaaliyaa himan. Haleellaan kun konkolaattota waraanaa 2, tokko kan magaalaa Yiidh irraa gara Waajidii fi kan lammataa ammoo Elbaardee irraa gara Hudur imalaa ture irratti kan xiyyeeffatedha. Loltoonni Itoophiyaa Waajidii fi Hudur keessaa buufata qabu. Humnoonni naannoo konkolaataa Elbaardee irraa gara Hudur imalaa ture eegaa ture qondaallee Somaaliyaa ibseera. Kantiibaan Hudur Omar Abdullaahi Mohaammud waraanni kan eegalee haleellaa Al-Shabaab eegalee hordofee ta'uu himeera. Waraanichi kan eegalee qaamoleen fara nageenyaa konkolaattota waraanaa Itoophiyaa fi Somaaliyaa kan Waajid irraa gara Hudur imalaa ture irratti dhokaasuun haleellaa eegaluu hordofeetii jedhee Mohaammad. Loltoonni ofirraa qolachuun haalli ture tasgabbaa'eeras jedhe. Hidhattoonni Al-Shabaab 50 ta'an ajjeefamuu Mohaammad dubbateera.
qondaalli naannoo maqaan isaa akka hin hiramne gaafate haleellaa cimaan kun loltoota Itoophiyaa kan loltoota Itoophiyaa waajid keessa qubatanii jiraniif meeshaalee waraanaa geejjibaatu irratti kan xiyyeeffatedha jedhe. Konkolaataa waraanaa kun magaalaa Yid irraa sanbata duraa kan ka'e yoo ta'u ganda Bookoo kan kaaba waajid kiiloomeetira 40 irratti argamtu cinaatti halkan sana dabarsee ture. Yeroo bari'ettis konkolaatichi gara waajiditti geejjiba eegalee turus al-shabaabiin haleelameera jedhe qondaalli kun. Waraanichi sa'aatii 4 itti dhufee turuu qondaalichi dubbateera. Al-shabaab haleellaa kana geggeessu amaneera. Al-shabaab ibsa baaseen loltoota Itoophiyaa 167 ajjeesuun konkolaataa waraanaa barbadeessuu fi meeshaalee waraanaa fi rasaasa to'annoo isaa jala oolchuu himeera. Lakkoofsaan namoota haleellaa kanaan ajjeefaman mirkaneessuun hin danda'amne. Sudaanitti sababa waraanaatiin gamoon guddaa magaalaa Kaartuum ibiddaan barbadaa'e. Lola humna waraanaa fi humna addaa Sudaan gidduutti geggeeffamaa jiruun gamoo guddaa magaalaa guddoo biyyattii Kaartuum keessatti argamutti ibiddi qabate. Bilbata kaleessaa viidiyoon miidiyaa hawaasaa irratti maxxanfamerraa akka mul'atutti gamoo guddaan dhaabbata Greater Nile Petroleum Oil Company jedhamu abiddi itti qabatee osoo gubatuu mul'ataa ture. Gamoo kana namni diizaayinii isaa hojjete Taagriid Abdiin fuula eksii kan duraan Tiwutera jedhamu irratti kun waan nama dhukkubsudha jedhe. Gamoon bareedaan magaalaa Kaartuum ta'e kun maallaqa dhibdeedhaan gubachuunsa akka garaa isaa gubu dubbata Taagriid Abdi. Waraana ji'a 5 ol lakkoofse kanaan haleellaan qilleensarraa fi lolli humna lafoo gidduutti geggeeffamu magaalaa Kaartuumii fi magaalota biroo keessatti itti fufeera. Hanga ammaatti sababa waraana kanaan namoonni 7,500 ta'an du'anii miliyoona 5 ol ammoo qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. Egaan kabajamtoota, daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwork oduu fi odeeffannoo dabalatee qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwork kanneen biroo karaa toora YouTube chaanaalii Gadaa Miidiyaa Neetwork sabiskiraayib laayik gochuun nu hordofuu hin dagatinaa jecha oduun guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata ture. Ana wajjin sa'aatii oduutti walitti deebina. Hangasittuu qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwork kanneen biroo wajjin turtii gaarii.